Asmaarii dhaabbatee bishaan lagaa akka malee yaa'u faarsuun jaarsi tokko itti dhufee nama maal gootaa jedhee gaafate. Jennaan asmaariin sun bishaan lagaa kanan faarsaa jedhe. Maaliif jedhanii gaafatanii. Akka inni lammata sanyii kiyya hin nyaanneefan faarsa jedhee deebise. Maanguddoon sunis namichaan akkas jedhan. Akka gootu kan si dhagaye bishaan sun darbeera. Inni dhufu ammoo si nyaachuu hin dhiisu. Bishaan si nageenye faarsuu dhiisiitii amma namootaan walii galiitii riqicha jabaa ijaari. Akka lammata sanyiin kee hin nyaatamne godhii jedhani. Kan nyaatu nyaachuuf uumame. Ati tooftaa ittiin ofirraa dhowwitu qopheeffadhu malee faarsiteefis hin dhiisu. Egaa kun wanta ajaa'ibaa ergaa ajaa'ibaa dabarsa. Yeroo baay'ee namoonni wanta nama nyaatu tokko waan faarsaniif waan isaan dhiisuu fakkaata. Wanti nama nyaatu yookaan bineensi nama nyaatu sun nyaachuun amala isaati. Kanaaf yoo faarsites yoo jajjes yoo itti sagaddes sin dhiisu. Sababiin immoo amalli isaa nyaachuu wanta ta'eef gaafas nyaachuu barbaade sitti galagalee si nyaata jechuudha. Kanaaf iyyuu tooftaa qopheeffachuu qabdu qopheeffattee akkuma bishaan kanaa riqicha ittiin irra ceetuun cehuudha malee achi dhaabbattee yoo faarsitee bishaan sun si nyaachuu hin dhiisu jechuudha. Egaa dubbiin kun dubbii bara kanaa fakkaatti. Bara kana keessa namni wanta ta'e tokko faarsee bira darbuu barbaada. Garuu immoo faarsuu qofaadhaan miti. Wanti sun guyyaansaa gaafa ga'u galagalee nama nyaachuunsaa hin oolu. Egaa ergaa nama hubateef nama irraa barateef waan guddaatu irraa baratama jechuudha. Kanaaf hundumti keessaniyyuu waan irraa barattan qalbeeffadhaatii dhaamsa kana sammuu keessanitti qabadhaatii hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Waan qooddan kanammoo akka nama bira ga'uuf sirriitti sheerii godhaa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaa kan isin yeroo hundumaa irraa barattan waan haaraa irraa argattanidha wanta ta'eef subscribe gochuu hin dagatina. Maatii keessan hiriyoota keessan kan ta'an hundumaaf qooduus hin irraanfatina. Isin jaallannaa isin kabajna. Sababa kanaaf akkaataa kanaan isiniif dhaamne. Dhaamsi isheen kun immoo baay'ee ergaa jabduu waan qabduuf sirriitti xiinxaluudhaan itti yaaduudhaan qalbeeffachuudhaan egaa waliif qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa. Bakka jirtan lafa jirtan hundumaatti nageenyi Waaqayyoo isiniif baay'atu. Jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Egaa waan gootan qalbeeffadhaa isiniin jenna. Qalbiidhaan waan hojjettan hundumaa itti yaaduudhaan godhaa isiniin jenna. Kanaaf isiniif qoonnee maatii keenya waan taataniif egaa nuti waan isin barbaachisu waan isin irraa barattan bifa kanaan qindeessinee isiniif qoonnee wanta ta'eef ergaa namni yookaan asmaariin kun dabarse kana maaliif jedhee akkamitti jedhee ergaan isaa maalidha bara kana keessatti maal na fayyada maalan irraa baradha jedhaatitti yaada. Egaa barichi bara callisanii ma jiraatan osoo hin taane baratti yaadanii of eeggannoon jireenya ofii eeggatanii jiraatan wanta ta'eef hundumti keessan ergaa kana akka laayyootti hin ilaalina. Waliif qoodaa isiniin jenna. Irraa baradhaa. Hiriyaan keessanillee akka irraa baratuuf qoodaa fi isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna. Kun egaa miidiyaa keessan isin jaallattan Gonfoo Miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessana eebbisuu eebbifamaa isiniin jenna.